Harka fuune daawwattootaaf kabajamtoota Oxygen Media oduuf odeessaalee keenya guyyaa har'aa gurra isin buusuuf deebinee dhufneeti jirra. Hamma dhuma sagantaa keenyatti like, share, subscribe gochuun nu faana turan affeerraa kenna. Oduu keenya jalqabaan yaa'iin idilee lammaffaan paartii badhaadhinaa guyyoota sadan darbaniif gaggeeffamaa ture dhimmoota garaagaraa irratti raawwachuuf murtoo dabarseeti jira. Ibsaa ejjennoo abbaa qabxii 8 baafachuun xumurameeti jira. Paarticha yaa'ii kanaan hooggantoota waggoota dhufanii Oromiyaa bakka bu'an miseensota koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa ta'anii tajaajila kennan kanneen armaan gadi filachuun xumurameeti jira. Tokkoffaa irratti Dr. Abiy Ahmad filachuun, lammaffaa irratti obbo Shimallis Abdiisaa, sadaffaa obbo Awwaluu Abdiim, afuraffaa obbo Fiqaaduu Tasammaa, shanaffaa aadde Adaanech Abeebee, jahaffaa aadde Caaltuu Saaniim, torbaffaa Saadat Nashaam, saddeettaffaan Dr. Tashoomaa Addunyaam, saglaffaan obbo Kaffaaloo Tafarraam, kurnaffaan Dr. Iyyoob Taakleen filataniiti jiru. Hunduma keessanuu bara hojii gaarii isiniif hawwinaam. Aangoo argattan ummata keessaniin akka tajaajiltaniif ummataaf akka itti hojjettan abdii isinirraa qabnaam. Kanumaa wal qabateem ammajjii 25,2017 yaa'ii idilee paartii badhaadhinaam guyyoota 8tiif taa'amee ture xumurameeti jira. Yaa'icha ibsa ejjennoo abbaa qabxii 8 baafachuun xumurameeti jira. Yaa'ichi Dr. Abiy Ahmad pirezidaantii akkasumas obbo Tamasgan Xurunaa fi Adam Farahaan itti aantota godhee filachuun xumurameeti jira. Hojiilee misoomaa hunda galeessa hawaasa hirmaachisee caalmatti cimsee akka itti fufuuf mirkaneesseeti jira. Kanumaan wal qabatee bilisummaa miidiyaa akka kabajamu akkasumallee qaamolee ergama digumsaa qaban irratti murannoon qabsaa'uu kan itti fufan ta'uu ibsa ejjennoo isaanii hubachiiseeti jira. Taateewwan faayidaa Itoophiyaa kabachiisuu eegalaman cimanii itti fufuu jedhameeti jira. Nageenyaaf dursa kennuuf, walitti bu'iinsa hambisuuf hooggantoonnii fi miseensonni paartichaa hundi akka hojjetan kallattiin kaa'ameeti jira. Yaa'ii itti aanu irratti yeroo wal arginu kan jedhame ol hojjetamuu fi kan eegamu ol hojjetamuun Itoophiyaa badhaadhinaa hunda galeessaa akka ceesifnu abdii qabna jechuunis ibsaniiti jiru. Bara ol ka'iinsa Itoophiyaa dhugoomsuu fi bifa hirmaachisaa ta'een ni hojjanna jedhaniiti jiru. Itti dabaluunis haqa lammiilee eeguuf tajaajila dhaabbilee haqa maleessummaa ijaarsa dhaabbilee jabeessuu diinagdee guddaa ijaaruuf mul'ata qabame milkeessuuf kutannoon kan hojjetu ta'uu ibseeti jira. Barnoota qulqulluu dhalootaaf kennuu, fayyadama hawaasaa eeguun, seensa waloo gabbisuun, tokkummaa sabdaneessummaa ijaaruun cimee akka itti fufuus ibsaniiti jiru. Hojii dippiloomaasii faayidaa biyyoolessaa dursan irratti kutannoon hojjechuun hojii adda duree ta'uu mirkaneessaniiti jiru. Bu'aan filannoo imaanaa fi itti gaafatamummaa haaraan nutti kenname murannoon akka hojjennu nu onnachiisa jedhaniiti jiru Dr. Abiy Ahmad. Har'a teeknooloojiin deeggaramnee filannoo paartii badhaadhinaa geggeessuu irra jedhanii Dr. Abiy Ahmad. Kunis gama imala biyyoolessaa gara ce'umsaa yookaan gara dijitalaatti akka ceesisuuf murteessaadha jedhaniiti jiru. Bu'aan filannoo anii fi itti aantonni pirezidaantii imaanaa fi itti gaafatamummaa haaraa nutti kenname murannoon akka raawwachuu caalmatti kan nu jajjabeessuudha jedhuunis gara fuula miidiyaa isaaniitiin Dr. Abiy Ahmad ibsaniiti jiru. Kanumaan wal qabatee obbo Alamuu Simee fi obbo Ordin Badriin Dr. Abiy Ahmadiin baga gammadde jedhaniiti jiru. Dr. Abiy Ahmad pirezidaantii paartii badhaadhinaa ta'uun filatamuu hordofee pirezidaantonni naannolee Hararii obbo Ordin Badrii fi ministeera geejjibaa fi loojistikii Dr. Alamuu Simee ergaa baga gammaddee Dr. Abiy Ahmadiif dabarsaniiti jiru. Dr. Abiy Ahmad pirezidaantii paartii badhaadhinaa ta'uun filatamuu isaattiin gammadee jedhe Dr. Alamuu Simeetiin obbo Adam Farahaanii fi obbo Tamasgan Xurunaa itti aantota pirezidaantii ta'uun filatamuu isaanitti gammachuu isaanii ibsataniiti jiru.
Xumura irratti pirezidaantii paartichaa ta'uun kan filataman Dr. Abiy Ahmad akkaataa dambii paartichaan hirmaattota fuulduratti sirna kakuu raawwataniiti jiru. Haaluma wal fakkaatuun yaa'ichi obbo Tamasgan Xuruunaa fi Adam Farahaan pirezidaantota itti aanaa gochuun filatameeti jira. Pirezidaantoowwan itti aanoon lamaanis yaa'icha duratti sirna kakuu raawwataniiti jiru. Egaan daawwattootaaf kabajamtoota Oksajii miidiyaam oduun keenya kanarraa gara goolabamuutti deemeeti jira. Namoonni guyyaa guyyaan oduuf odeessaalee keenya argatu barbaadan fuula yuutuubii Oksajii miidiyaa sabiskiraayib godhuun miseensa maatii keenya ta'uun dagatinam. Akkasumallee viidiyoon akka namoota hedduu bira ga'uuf laayik sheer waliif godhuun dagatinam. Yaada keessan komentii jalatti nuuf qooduun dagatinam. Sagantaan keenya kanarraa asumarratti kan goolabamu taham. Sagantaan keenya kan hafan itti fufuun sagantaa itti aanuun hamma walitti deebinutti horaa bulaa Liibanaam.